Tokkota kasitta baaboon mateetonni footoo koo argii maal akkan gorse beektu biroo bara ammaa akkasitti abaaboon matanii footoo ka'utu hin taane abaaboo dhaabaa footoo ka'uu jedheen itti himi. Dhugaa dubbachuudhaaf bara faana jijjiiramuun update of gochuu baruun baay'ee barbaachisaadha. Namooti baay'een uffata jijjiirratan malee moodiin keessan waan tokko jijjiiramne waan tokko jijjiirame isin irra hin jiru. Dhugaa tokko isinitti immoo isin dabbares isin dabbaruu baates uffata jijjiirrateef nama araadaan ta'u. Araadummaa immoo kilaasii garaniin baratan tokko jirtu sagaxoonni afaan ittiin sinibsinu kan hin qabne maqaa nama nyaattu keessumaa immoo keessumaa araadaa of fakkeessitu mana keessanitti isin malee namni hin jiru. Dhugaa isinitti immoo namni tokkoyyuu nama wallaala namni jibbu hin jiru. Maaliif hundi keenya ijoollee reefu dhalattu jaallan hin beektu ijoolleedha akka hin beeknes immoo beekti. Garuu dheedhiin tokko waan tokko hin beeku akka nama beeku immoo godhata. Isa akkasii immoo ana qofa miti hundumatu jibba nama hundumaatu jibba wallaalinni rakkoo hin qabu garuu nama beeku immoo hin fakkeessin. Keessumaa yooma faaraa taate iyyuu akka faaraa taate amaniiti isa booda baradhu aakti gootee akka nama waa beekutti waan fakkeessiteef nama araadaadha siin jedhu hin jiru. Indaa'um isa akka keetii namni qaanessuudhaaf ija qaratee ilaala qaanessuudhaaf afaan banatee eega. Waan tokko sitti immoo abshaala ta'e amma dandeessutti uffata kee qofatu hin taane moodii kees jijjiir addaabte ta'e haala faana wal bane akkuma bara dhalatteetti hin jiraatin. Mee waan si gaafadha bara abboota keetii abbaan kee maybe haadha kee lagatti waamaa ture ta'uu danda'a. Bara sana kan wal beellaman muka isa gurraacha jala bishaan bakka akkasii maal laguma keessa caakkama keessa garri caalaansaa akka bara ammaa mitiisiin jechuu barbaadeeti. Garuu bara kana utuu kaate shamara tokko lagatti waamtee dhuguma dhuftii maal yaadeeti jettee yaaddu naatu barbaadeeti kun yookaan na daffaru barbaadeeti jetti malee tokkoyyuu kan laga keessa see dhuftu hin jirtu. Bara ammaa shamara haasofsiisuu barbaadde kaaffeetti waamta yookaan bakka namni jiru katamaa keessa bakka mijataatti waamta mana bunaa mana shaayitti malee laga keessa caakkaa keessatti miti kan wal waamtu. Akkuma kana wanti hundumtu jijjiiramaa deema yeroo faana wanti hundumtu jijjiiramaa deema. Har'a xalayyaan miti kanatu walitti haasoftu har'a meesejiitu jira chaatiitu jira telegiraamiitu jira isa sanatti fayyadamuu qofa miti. Akkuma kana sammuu keessan guyyaa guyyaatti update gochuu baraa. Dargaggooti tokko baay'ee nama yaaddessitu gaafa moodii keessan ilaallu utuun beekin nu surursa nyaara guurratuun beekin please akkasin ta'inaa maqaan nu nyaatinaa. Dhugaan isinitti himan dargaggoota saba biraa faana gaafan ilaalu dargaggooti keenya ammayyuu baay'ee duuba jirtu. Gaafan akkasini isiniin jedhu isin dabbaruu danda'a. I'm sorry garuu maal godhure dhugaasa isinitti himuun qaba. Ammayyuu duubattamnee jira duuba jira please akkasin ta'inaa. At least saba biraa ilaalaati isaanirraati illee koppii godhaatii amma tokko moodii jireenya keessanitti godhaa. Maal akkasin ta'inaa bara faana jijjiiramuun yeroo faana addaabti ta'uun moodii keessan jijjiiruun barbaachisaadha. Uffata keessan jijjiirratanii moodiin keessan hin jijjiiramu taanaan waan tokko eegan qabu. Moodii ofitti godhaa obbara of jijjiiraa guyyaa guyyaatti malee akkuma bara dhalatanitti hin jiraatinaa. Amma dandeessanitti update of godhaa moodii ofitti godhaa hin kassarina birrillee kassaraa malee moodii hin kassarina.